nande mana ergatu nande mana ergatu nande mana ergatu wada wali kamnungatu nande mana ergatu nande mana ergatu nande mana ergatu wada wali kamnungatu. Tole dhaggeeffattoota keenya lafa kamiyyuu dhaabbattanii kan nu dhaggeeffachaa jirtan nagaan waaqayyoo lafa feddoo jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa keessanii ani obboleessi keechan faarfataan ta'eera nagaa koodha. Yeroo kana ammoo waan haaraa tokko isinitti himuudhaaf qabadhee gara keessan dhufee jira. Innis abbaa keenya kan ta'e baay'ee kan jaallannuuf kan kabajnu dibanni guddaan kan irra jiru baroota keessatti dibamee kan nuu ka'e hamma kennaa argate kana utuu lafa hin godhini faarfachaa kan jiranii faarfata magarsaa dabalee faarfannaa aaraa baay'ee kan namatti tolu jireenya namaa kan boqachiisu qabatanii gara keenya dhufanii jiru. Kanaaf isa kana ammoo YouTube amma ittiin dhaggeeffachaa jirtan kana gubbaarratti waan gallakkifamu fi qophiidhaan nu eegaa isiniin jechuu jaalanna. Waaqayyo gooftaan macaa isinaa eebbisu waliif immoo sheerii godhaa isiniin jechuu barbaanna. Waaqayyo isinaa eebbisu ulfaadhaa eebbifama. Hojaasi jedhee tunatti laatame jallisee miti nana boomame. Nafacaasa bonaaf gannaa colagee baalan arjaafatu latee iyya gaarii kennaa. Adda abadda dareen filatu gammoojjida jedheen tuffatu lafa irra bu'ee hunda misoomsa namaaf waaqa walitti biroomsa. Nafacaasa dubbii jabduun qaba harkaa ola fuudha sagalee koo nan dubbadda dabaree koo. Hin taa'u nan facaasa nan deema nan facaasa hin dhufu nan facaasa lafa irra bu'ee hundatti hojii qaba dhimma baasa nan facaasa.